أردفتو ثامن تح مسلمة مراف بقى أيانا إيد آل أدها وقى كم توقف إبا فريف أفرتامي لما فان إسنجي أشما هركفوني كن ساتلائي تلفزيون إثيوبيا ساقن تافان روموت أمدو سنجيشف ودوجين أنا ردادتي أيان إيد آل أدها وقى كم توقف إبا فريف أفرتامي لما فان مغالوت نانو لي غرغرافي بيوتا الدنيا غرغرا كيستي سرن أدى أدان كبجمي أوليجرا ميديان ساتلائي تلفزيوني إثيوبيا مغالا فنفنة استيديمي مغالا فنفنة كيسات حالة جيرو هردوفا أولير عدسو أببان حالة جيرو أكار مانغاديت إيسا الله كباجن أيان إيد ألادا وقا كومتوكو لبفري أفرتاميلا فا كرانا غاتين كباجامي أوليجرا كباج أيان إيد ألادا ويتا كباج نوتوت ألي آدا كغاري كامنوش إمساجون غد إيكان تان غرغاري تججججون وليتك أبان پرزدانتي كوميس لاو ما إيطوبيا شيك موفتي إندريس توباتاني جرو كويها رايان إيد ألادا هواس ني إيطوبيا آدا في دود ألي غاري يرود إيراد أفتك فجو تري أنغ حرات غاجون هيدو جراجو إيرون هواسني مسلمة أيانا كان إرات أرغمان آدا لفتوت عليك غاري أبان كيسا نمو تحركك اللي يكر غارو أرغ أبان دوبتاني جرو غوتين سبشاني دامر سالم مفاهي دا قد تشلق أبايا إثيوبيا حالا ملكا آتا انت مرمو إسا هواسني مسلمة مغالا فين فين نيفي نانو ليشي قد دا إساني سيا استيديامي مغالا فين فين ني أيانا إيد آل أدها كبجا جرانت هماني رو أدسوا أبوان دبلتا كوا غوتين سبشاني مرسالة مفعالة ملكاتين تمرمو إسا واسني مسلمة مغالا فين فين نانو إشي قد غمدو إساني كماني هواسني مسلمة مغالا فين فين نانو إشي أيان إدالة دا عرفة بركانا ويتا كبجا جراني تسان دوبسني توقتوكو أكا هماني أيان بركانا كان أدسا قدو وياك ليسا غوتين سبشاني مرسالة مفايد أي توب أحالة ملكاتين تمرمو إسا قد غمدو إساني دوبتيني رو إتدا بلونس هيدا قد جلق أبايا رد أكوم أماني توبيا هندي كر سبر باچسا گوچاتورن اسانس گوچاتورو ايرون اگودي چلاگا ابيا هانگت عمرامي تجاجيل ايرو اولوتي ديگرس اسان ير بر باچسو قپاوتو هيمنيرو ليس موكما اندكيني بينو دامي كيني اوريدي ابني جرا لمتا بشاني سلامتا گوني جرا كنبودا گاونتينو دابونجرو بوليسكينيا بوليتينكينيا اسلمنار ورجرن افانا مارا افانا رباتين وامباي ايجيبتي كناوجين وامباي فايد گوچاتورني kanaab jenne kuno am gammachu kay sejra jechuuda e kanumaani wal kabate erga yari chakasu ni nalle guya kaleesa ya kida guddicha marsala mafa gunne jira kun awasa kenye rat gammachu gudda meera me gama kesani maltsu ne tadagame garafun ratimmo imma kanaratti akamini rumachu da ko poftani dirtu e nu bondi bitudan social media gudda qabna facebook ratti smileen to call followers qabna tiktok ral akuma kana woma dami kana asofna yero hunda kana bode simmo faida barbaachi saatein faranka ba sudan investment rajira business rajira faranka ba sudan iste qarqar san iste wan barbaachi sa hundan bishankenye gunner amma tokko kamna kana bode mo afurshanja kudan qabachu daf qopi qabachu kamna warrena kasnu goda jiran kuni kana ndura bishan shanja kudan qabani hori arfatani to kanjari nurakisa jiranu kana abjinan amnu tokko kana gunne jinan kana bodo rakkin rutin dufa jade yadu guya kalesa inni guya hada kabannu idalama da jichada inni tokko fani idal ada haka na jichada inni lama fandamo guya kalesa hida abaya umanoni baye ni hinguta mu jeda kani wadoni biya addada wode sajedaniyu hada inni kuni gutami adgu koti fi baye akana tokko ti baye dasnaje baye natto tolle jida jichada gamachu gudda dan kisanjira kuni wanda magamachi su guya kalesa yero lama tatif أباي أعتقد غوتمو نساء وانو كم ماشيس مالك هو نجرين نبياتي قدين نبياتي أكبياتك كوتتك أبين نبياتك كيوجيراتي أمم تبي يساني تيفو أقول رجتشو أباي كان ربي نوكن نللي فيادة أكو مثلا أمم السوداني أمم تجيبس اللي فيادة جرا كان أفجام ماشيو قدين نطير أجام قويا كلي سقونة أرأي إذا كان أعتقد بكتو كوتي والجيني نجايا أمانا جال الله سام نمرتيا ربي وفيك راتي دعائي ولي قري قالون وان غدارا غدسينو كم ماتشي ساماليتو مكوفا بيين غدتي بيي المان اسانيتي نغرتي غدتي كولول لي وليت ارارامي ركوجي تولي هيكن اك غاريب يكن غدفني اك اغرتي بي اوروبا تاتو غونا جاچو نمولتا اك با ماتي توكوتي نمني هندنو يو وان دنداينا كوما سندودا قرقارا وان دنداي كنادان اسينغي امني غوتامي جيدا
kana booda demo waan barbaachisu hundaafu namni hunduu nin taasisan jedhee yaadan akka gama kootititti anis gama kiyya waan za'a eeggamu tokko nin taasisan jedhee yaada. Yeroo ammaas ifaajiin gartee lagni Abbaay kan yeroo dheertuu mootummaan Itoophiyaa qabeenya isiitti walii keeffattee hookarri meeqa nugee marsaa lammaffaa guutannee guutama waabee keenya giddibii keenyaatii fi gammachuu idaatii walitti nuu qaceele hawaasa Itoophiyaa hundumaa'u baga gammaddan Iidul Adhaattis bagatti gammaddan rabbiin nagayaa nuun ga'e laga keenya nagayaa nuu guutame marsaa lammaffaatti guutames bagatti gammanne laga kana gartee kan nagayaan itti sooranne itti jiraanne karoorri laga kana hidhaa kana hidhannuuf nagayaan bakka nuu haa ga'u jenna. Abadda gartee moggaalee xarafa xarafa irraa shidamuu jirus rabbiin nurra haa dhaamsu jenna. Rabbiin biyya teenya biyya nagayaa biyya sooramaa biyya gabbinaa fi gartee guddina rabbiin nu haa godhu ishaaraa magariisaa dhaabuu fi layni nu guutamu roobni nu gadhiisu ayyaanni Iidul Adhaa nagayaa nu dhufu hawaasni idileen jaalallaa fi gammachuudhaan hawaasni musliimaa fi osoo kiristaana jenne waliin nu ga'e tana waan rabbii galatatti galfannu ammallee naga'ee kana nuti haa fufsiisu walii galtii fi wal jalayaatillee nu haa ida'u nu haa dabalu. Kabajni ayyaana Iid Al Adhaa waggaa 1442 nagaan xumuramu koomishiniin poolisii magaalaa Finfinnee beeksiseera. Dabalanni oduu kana akka ta'anutti dhiyaata. Sirni kabaja ayyaana Iid Al Adhaa waggaa 1442 bakka hordoftoonni amantaa Islaamaa hedduun argamanitti isteediyoomii magaalaa Finfinneetti kabajamee ture karaa nagaan xumuramu koomishiniin poolisii magaalaa Finfinnee beeksiseera. Poolisiin magaalaa Finfinnee akkasumas poolisiin federaalaa fi qaamoleen nageenya biroo hawaasa magaalichaa waliin ta'uun tumsa barbaachisu taasisuu isaanii hawaasni magaalichaa milkaa'ina hojii nageenyaa dirqama isaa ba'aa jiraachuu koomishinii himeera. Tumsa hawaasni fi qaamoleen nageenyaa taasisaniif koomishinichi galateeffateera. Nageenya magaalichaa mirkaneessuuf hojiilee hojjetaman deeggaru hawaasni magaalichaa cimsee itti fufu akka qabus waamicha dhiheessaniiru. Guutinsa bishaanii marsaa lammaffaa hidha haaromsaa hordofee deeggarsi diyaasfooraa taasifame cimee itti fufu ambaasaaddar Fitsum Araggaa dubbataniiru. Dabalanni oduu kana akka ta'anutti dhiyaata. Hawaasni diyaasfooraa xumura ijaarsa hidha haaromsaa deeggarsa kallattii yookaan onlaayinii taasisuun cinaatti karaalee garaagaraan deeggarsa taasisaa akka jiru Ameerikaatti ambaasaaddar Itoophiyaa Fitsum Araggaa fuula feesbuukii isaan irratti himaniiru. Haaluma kanaan Daalaas Teeksaas irraa Bataskaana Ortodoksii Dabramaankiraat doolaara 17,000 gareen deeggartoota 11 waliigala doolaara 6,000 fi 200 walitti qabummaa paastar Warquu Laggasaatiin kan qabeenya dhaabbataa Zeed Tiraak doolaara 1,000 walumaa galatti doolaara 17,200 sheekiidhaan embaasichaaf kennuu isaanii himaniiru. Kabajni ayyaana Iid Al Adhaa waggaa 1442 isteediyeemii magaalaa Finfinneetti kabajamee kan ture karaa nagaan xumuramu jiraattonni magaalaa Finfinnee fi naannoo ishee himaniiru. Addisu Abbabaan dabalata qaba. Kabajni ayyaana Arafaa waggaa 1442 karaa nagaa ta'e kabajamu isaa jiraattonni magaalaa Finfinnee naannoo ishee tokko tokko dubbatanii. Hawaasni musliimaa magaalaa Finfinnee ayyaanicha irratti argine tokko tokko akka himanitti ayyaana Iid Al Adhaa waggaa 1442 bara kanaa karaa nagaa ta'e gammachuu guddaa ta'een kan kabajaa oolan ta'uu dubbataniiru. Itti dabaluunis ayyaana kanaa wayita kabajnu akkaataa amantaa musliimaa isaanii eeyyamuun osoo amantaa waliin qoliin namoota harqalleeyyii ollaa isaanii qarqaaruu fi maaddii waliin qoddachuun kan kabajan ta'us dubbataniiru. Warra irrattis uummata Itoophiyaa hundaanis qaamolee nageenyaa warreen daangaa irraa daangaa biyyaa eegaa jiranii fi maatii isaanii fagoof dhiyoo irra jiran baga ayyaana Iid Al Adhaan isiniin ga'e jechuun dhaamaniiru. Guyyaa kana akka gammannee gartee salaataas gaggeeffannee dirree tokkotti waliin dhufnee waaqa keenya gartee kadhannee waliin sagadaa goona. Baga gammannee Iid Mubaarak jenna hawaasa musliimaa addunyaa hundaa fi biyya teenyaa fi addunyaattis fi sabaa sablammoota hawaasuma ilma namaa ta'e hundumaa'u baga ayyaana Iidul Adhaa waggaa 242 geenyee jenna. Gammachuu fi balachuudha.
gammachuu gurguddoo kan hanga qabne nagayaan akka gaggeeffanne ibaadaa fi salaata keenya samiis rabbiin duumeysa nuu qaayee qabbana nuu godhee yeroo ganna بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله فارون كربي كناتي كجويا راكنا نقول جنة عيدكم عيد مبارك عيد الله المبارك تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال مكان كيا شيخ أيوب هاي عمر علي نانجراني جويا نرا جويا إيدا جويا كبجما مقالا قدو في فينا كيساتي كبجاج الرح kanaaf ummata keenna ka islaamaa ka biyya addunyaa jirtan hunda baga rabbiin isiin gahe akkuma san ummanni keenna ka Itoophiyaallee muslim Itoophiyaa hundinuu baga guyyaa har'aa kanaan isin gahe guyyaa har'aa kun guyyaa kheerii guyyaa barakaa guyyaa akkuma san ammoo wal yaadatanii hiyyeessa yaadatanii ollaa yaadatanii abbaa ufii yaadatanii haadha ufii yaadatanii guyyaan kun waa hedduuf keessaa qaba namni martuu hin beeka jechuu barbaadeeti. Walumaanuu bagaan hin gahin jedha. anaaf dabalatee ummata hundaanu bagga iidal adaha waggaa 1442 isiniin ga'e jedha biyya keessaa fi biyya alaattis wazuma jira hundaanu bagga rabbiin nagaan isiniin ga'in jedhaani ayyaanni kun akka biyya keenyaatitti ayyaanni iidul adaha kun horiidhaan ni qalama na isa kana dammoo isan qabneedhaafi kenna. Kanaan haala akkanaatiin geggeeffamaa jechaadha akka aadaa naannawaa kiyyaatitti jechuudha. Ayyaanni kun ayyaana gaariidha. Ganamaan kaanee salaata keenya sagannee kunuun nagaadhaan manatti deebi'uudhaaf fixaa jirra. Taa hundaanuu iyyuu bakkattiin isin gahin jedheera. Magaalaa Shaashamanneetitti kan argamu Muzayyan Aadamii fi akkasuma goddanyoota koo obboloyyaan koo kan na bira jiranii fi hundumaayyuu magaalaa Finfinnee keessa kan jiranii atoo kadiireenii fi akkasumas qabatee ijoollee hundaayyuu bagaa isiniin gahee jedhaanii. Armee kootiif Iloo Abbaa Booraa kan jiraattu Tamiimaa Abdullatiif Abbee Kiyyaaf Jamaal Mahammadiif Isliminaa keessa warra jiran. Nu kunu asitti sagada sagannee nageenyaan dabarsaa jirra. Makalaakiyaan biyya caakkaa keessa taa'ee bokkaa keessa taa'ee nu eegaa jira. Jaraafis bagattiin isin ga'inii jedha jechuudha. Itoophiyaan hidha Abbayyaa marsaa lammaffaa bishaan guutuu ishee hordofee ministeerri jal'isii fi bishaan biyya Suudaan ammallee Itoophiyaan kophaa isheetti guutiinsa bishaan raawwattee kan biyyoota yaa'a gadii hin hirmaachisne waan ta'eef. Fudhatama hin qabu jedhaniiru. Haleellaa boombii gabaa magaalaa guddoo Iraaq Baagdaaditti qaqqabeen yoo xiqqaate namoonni 25 ajjeefamu namoonni hedduun madaa'u maddeen dhimma nageenyaa himaniiru. Dabalanii oduu kana akka taanutti dhiyaata. Haleellaan kun gabaa kaaba Saadir Iddoo jedhamutti wayita namoonni ayyaana Iidaal Adhaa akkaataa har'aatiif waan dachuu qaban qophaa'aa turanitti qaqqabe. Haleellaa boombii Baagdaaditti qaqqabe kun ji'oota jaha keessatti isa hammaataadhas jedhameera. Haleellaa boombii sana qaqqabsiisus gartuun hidhattoota Islaamik Isteet yookaan IS miseensi isaanii tokko boombii dhoosuu ibsuudhaan itti gaafatamummaa fudhateera. Handeen dhimma nageenya Reuters akka himanitti daa'immaniif dubartoonni namoota Haleellaa. Iddoo gabaa Alwaahiitti jedhamutti qaqqabeen miidhaman keessa jiru jedhameera. Dabalataanis dukkaanni yookaan suuqiiwwan muraasni gubachuu simameera. Dubbii himaan waraana Iraaq akka himetti ministeeri muummee biyyattii Mustafaa Al-Haydiim dhimma nageenya iddoo gabaa eegsisuun walqabatuuf gaggeessitoonni poolisii federaalaa biyyattii akka hidhamu ajajuun qorannoon eegalamu himeera. Egaa hordoftoota keenya oduu sa'a kanaaf qabannee dhiyaanne asirratti xumurreerra qophiilee isaa tafan wajjiniin.